gantummaani pirofeeshina ta'uufi deemaa sila bara jallinni qajeelummaa dhaale bara sobni dhugaa caale bara waliif gadduu nafee wal gaddisiisuun hammaate bara waliif gammaduu nafee walitti naafuun bargaage. Yee dhugaa keeti bu'aa malee jaalalli hin jiru kiyya malee keenyaan hin jiru irra malee keessi bukoodha afaaniin malee onneerra hin jiru harrabaan malee gochaan hin jiru barumsa malee beekumsi hin jiru baqa malee qarshiin hin jiru. Biyyi lafaa kun nama dhibdi keessumaa kan bara si'anaa dalgifamaadha. Bara isaati moo nama isaati nama jechisiisa. Nama galfata nyaatutu heddummate. Kan waadaa cabsu baay'atee kan waadaa seenee eegu hin xiqqaanne gantummaani pirofeeshina ta'uufi deemaa sila. Bara jallinni qajeelummaa dhaale bara sobni dhugaa caale bara waliif gadduu nafee wal gaddisiisuun hammaate bara waliif gammaduu nafee walitti naafuun bargaage. Mebitaa fi mirga keessan ilaalaa ollaa fi hiriyoota keessan madaalaa maal hubattu kan armaan gaditti tarreeffame kun dhugaadha moo soba jettu. Eeyyee dhugaa keeti bu'aa malee jaalalli hin jiru kiyya malee keenyaan hin jiru irra malee keessi bukoodha afaaniin malee onneerra hin jiru harrabaan malee gochaan hin jiru barumsa malee beekumsi hin jiru baqa malee qarshiin hin jiru. Namicha tokkotu ture. Namichi kun bidiruudhaan bishaan irra deemaa ture. Qofaa isaati. Utuma deemaa jiru haalli qilleensaa isatti hammaachaa dhufe. Bishaan gamaaf gamanatti rukutuu eegale. Bidiruu isaas guddaa raase. Daandii inni itti adeemaa jirurraa saffisaan isa jal'ise. Asiif achi rukutaa isa fuudhee deeme. Gara walakkeessa bishaaniitti booda irrattis bidiruu isaa kana duraa caccabse. Namichi daakaa waan beekuuf lubbuu isaa hambifachuuf fixxifate akkuma ta'e ta'ee lafa bishaaniin marfamtee jirtu tokko irratti ol ba'e. Guyyoota hedduufis achuma ture. Muka walitti coree godoo ijaarrate. Qurxummii qabee waadee nyaachuun jiraataa ture. Bulee ka'ee jireenyi isaa kanuma ta'e. Nyaati isaas qurxummii qofa namni naannoo sana dhufu hin jiru. Bitaa fi mirgaanii duraaf boodaan kan isatti mul'atu bishaan qofa nama miti bineensa illee argee hin beeku. Kanaafuu abdii kutachaa dhufe. Guyyaa gaafa tokko akkuma amala isaa qurxummii nyaatu qabachuuf qarqara bishaanii ture. Dafee argachuu hin dandeenye. Beela'eera dadhabeeras. Kana gidduutti of duubatti gaafa galagaluu arge amanuu hin dandeenye. Guddaa rifate kan arge aara abiddaati. Gara aara abiddaa argee sanaatti qajeele. Gaafa achi ga'u harkasaa afaan irra kaa'achuu malee waa dubbachuu hin dandeenye. Godoon inni keessa jiraatu gubatee
daaraatti jijjiirameera. Qurxummii qabatee yeroo deebi'u dafee waaddatee nyaachuuf waan barbaadeef abidda inni qabsiisee deemetu godoosaa gubee. Godoo biraa ijaarrachuuf muki biraan hin jiru. Duraaniyyuu kan ijaarrate waan jiru hundasaa walitti coree ture. Kanaafuu guddaa gadde abdiis kutee. Afaanii baasees uumaa isaa balaaleffachuu eegale akkas jechuudhaani. Namarraa qofaatti na baastee as kan na fidde maal si goonaani? Asittis kan akkas na qortu cubbuun koo maali? Ati dhuguma mucaa namaa hunda walqixa laalta? Ati dhuguma jirta moo hin jirtu? Jedhee waaqa isaa amanutti iyyaa ture. Waca isaa kana kan addaan kute sagalee guddaa dhagaa turedha. Sagalee guddaan dachii bishaaniin marfamte sana sochoose. Sagalee ofiisaa malee sagalee biraa dhaga'ee hin beeku. Siiquu simbiraan alaa. Amma garuu sagalee biraa dhagaa jira. Sagalee lafa sochoosu kan jedhamu sana. Sagalechi sagalee bidiruu yookaan doonii intarnaashinaalaa tokko ture. Dooniin kun kallattiidhaan gara namicha kanaatti dhufe. Namicha fudhatees qajeele. Namichis waan jedhu dhabe. Namichis gammachuudhaan waan jedhu dhabe. Gammachuun isaa gammachuu caale. Warra doonii guddaa sanas gaafate. Eessumaa dhuftanii? Asiin darbuu miti. Sagalee doonii illee dhaga'ee hin beeku. Maaloo miila maaliitu isin fidee? Isaaniin jedhe. Isaanis dhugaadha. Dooniin karaa kana darbu hin jiru. Nutis dhufnee hin beeknu. Ammayyuu kan dhufne waan biraaf miti. Aarri abiddaa naannoo kana jiraachuu fageenyarraa argineetu. Meeshaa guddisee nutti agarsiisuu qabna. Kanaafuu aara abiddaatu nu fide. Ittiin jedhanii argitanii hubattanii firaa godoon isaa gubachuun lubbuu isaa baraare. Waa dhabuuni waa namaa buusa kan jedhan suni isa kanaa laata. Eeyyee hundumtuu dukkanaa'eera jettanii abdiin kutinaa. Kunis ni darba jedhaa abdii horadhaa. Hin shakkinaa ni darbaati. Gadadoo hacuuccaa fi rakkinni uummata keenya irra jirus ni darba. Ni darba jennee harka marannee taa'uun garuu fafaa. Gama keenyaan waan nurraa barbaachisu gochuu qabna. Bara furguggisoo, bara dalgifamaa, bara hamaa yookaan bara gadhee jechaa afaaniin qofaan balaaleffachuun bu'aa hin qabu. Haa hojjennu kan gochuu qabnu hagoonu uumaa keenyatti immoo haa himnu. Sana taanaanii hundumtuu ni darbaa. Galatoomaa ulfaadhaa.